الحمد لله معيد الجمع والأعياد ومبيد الأمم والأجناد وجامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا أنداد، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المفضل على جميع العباد، المؤيد من ربه على كل معاند في البلاد، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الحشر والتناد، وسلم تسليما كثيرا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر عدد ما ذكر الله ذاكر وكبر. الله أكبر كلما لبى حاج وكبر. الله أكبر عدد ما حمد الله حامد وشكر. أما بعد، فاتقوا الله معاشر المؤمنين والمؤمنات حق التقوى، وراقبوه في السر والنجوى، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. Obboleeyyan kiyya ummata islaamaa, yaa dhiira yaa dubartii, jamaa islaamaa, rabbii keessan sodaadha, shari'aa rabbii keessaniiti irratti eeggama. Yoo nama biraallee yoo addaallee rabbii keessan sodaadha. Galaa godhadhaa, siinqii fudhadhaa. Irra caalan siinqiidhaa sodaa rabbiitii. Rabbi sodaadha, galata rabbii keessanii galchaa. Qananii inni isinii kenne irratti rabbi galata isinitti oole, umrii isin dheeresse, warra keessan waliin fayyaa qabdaniin, duniyaa qabdaniin, guyyaa caaltuu irra bareeda guyyaa waggaa keessaa bultii 10 ji'a hajjii duraatiin isin ga'e, achi bira isin dabarsee, guyyaa guddaa, guyyaa hajjii guddicha, guyyaa 10ffaa ji'a hajjiitiin isin ga'e, galata rabbii keessanii galcha. Guyyaan kun guyyaa guddaa, guyyaan kun guyyaa jabaa. Guyyaa kanatti aanee as dura ayyaamu yawmun arafatu tare. Kaleessi guyyaa saglaffaa gaafa rabbiin kenna gabroota isaatiin dhaadatu isin dura tare. Har'a guyyaa hajjii guddichaa keessa jirtan. Boruu fi iftaan, iftaanitti aanullee ayyaamu tashriiqin, ayyaaman macduudaatiin, guyyaalee lakkaawamaa keessa deemtan. Guyyaan kun guyyaa zikriiti, guyyaa shukriiti, guyyaa qalmaati, guyyaa salaanni guddaan keessa dalagamu. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Galanni ka rabbii guyyaa kanaan nu gaheeti. Nu guddinna kennan, jabeenna kennan, humna kennan guyyaa kanan geenne. Rabbi fedha isaatiin guyyaa kanaan nu gahe. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Guyyaan guyyaa iidaati, guyyaa nagaati, guyyaa walii galteeti, guyyaa kanaati, guyyaa wal gammachiisani, guyyaa wal ziyaarani, guyyaa wal dhabbii iddoo walii jirtu walii fixatani, guyyaa jaalalaan harka walirra kaayatani. وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن. Gabroota tiyyaan jedhi waan bareeda jedhaa jedhiin, waan bareeda, waan gaarii waliin haa jedhani. Shayxaanni wal dhabbii keessa, wal fixaa keessa, wal lola keessan jaalata. Shayxaanni diina keessani jedhan nabiyyiin kenna صلى الله عليه وسلم. Hin ayyamamu jedhan nama islaamaatiif guyyaa 3 ol waliin oodun. Kun kaan itti dhufee ka kun kaan irraa garagalu, irra caalan jaraa ka salaaman jara jalqabe jedhan. متفق عليه. Gammadaa iida keessaniin irra walii taraa, gammachuu wal keessa facaasaa, amala islaamaa walitti argisiisa, haadha abbaa keessanitti tola oolaa, rahima keessan maxxanfadhaa, ollaa keessan kabajaa, guddaa keessan guddisaa, ulamaa keessan kabajaa, dhukkubsataa keessan to'adhaa, du'aa keessan awwaaladhaa, abbaa keessanii haadha keessan ka deemanii araarama rabbii kadhaa, hiyyeessa keessan sadaqaa itti godhadhaa, rahmata walii godhaa, rahmata rabbii isinii godhaa. Irra walii taraa, rabbii irra isinii taraa. Obboleeyyan tayaa, duraanuu isin obboleessanii, rabbi obboleeyyan isiniin jedhe. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، ولله الحمد. Obboleeyyan kiyya ummata islaamaa, tokko tayaa. Wal hin qoodinaa, afaan afaan hin ta'inaa, shari'aa islaama irratti tokko tayaa, Rabbii rasuula ee jedhaa. Wal dhabdanii quwwaa keessan, humna keessan, hafuura keessan ufin irraan balleessinaa. Jiruu addunyaa waan isin qunnamu irratti obsaa, jamaa'aa qabadhaa, mootummaa keessan ee jedhaa, waan isiniin jedhan fudhadhaa. Warra bid'aa jalan deeminaa, khuraafaata didaa. Iyyaakum wa muhdathaatil umuur, fagaadhaa waan guyyaa keessa dhufe. Wanni guyyaa keessa dhufe kulliin jallinna jedhan. Fagaadhaa, firqaa jajallattuu biyya jallisuuf deemtu eeggadhaa. Ahbaasha eeggadhaa, khawaarijaa eeggadhaa, shii'aa eeggadhaa. Wa anna haadhaa siraaxii mustaqiiman fattabi'uu, islaaminaan karaa kiyya diriiraa, karaa diriiraa kiyya qabadhaa. Walaa tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabiilih, xurree gamaa gamanaan qabatinaa, karaa kiyyarraa isinin tarti jedha Rabbi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha illa Allah, Allahu akbar, ولله الحمد. عباد الله، عيد الأضحى يوم التضحية والفداء. Obboleeyyan kiyya, guyyaan keessa jirtan عيد الأضحى guyyaa wareegamaati, guyyaa udhiyyaa qalani, guyyaa mata bittaa. Rabbiin kenna nabiyyi isaa Nabi Ismaaciiliin Ibraahimin gaafa isa gorra'uu ajaje fideefi guyyaa gammachuuti, guyyaa Rabbiin waan guddaan namaa karaa namaa deebisu. Udhiyyaan mallattoo guddaa shari'aa islaamaati. Karaa nabiyyii keessan Nabi Muhammadi, milla abbaa kenna Nabiyullaahi Ibraahimi. ضحى النبي صلى الله عليه وسلم، rasuulli udhiyyaa qalan. Re'ee lama mummuxaa kaqaafa qaban harka ufiitiin gorra'e. Namni gorraasaa beeku wanni ibaadaadha harka ufiitiin yoo gorra'e irra caala nama biraa bakka buufaturra. Goga mafaa irraa fuudhuu bakka haa buufatu. Yoo gorra'an akkana jedhan: bismillah, allahumma taqabbal minni wa ali wa min ummati Muhammadin. Rasuulli akkana jedhan: yaa Rabbi, narraa qeebali, ana Muhammadin, warra Muhammadirraa, ummata Muhammadirraa. Irra caalan guyyaa udhiyyaa keessa qalanii amma wayta salaatarraa baane kana. Garuu guyyaalee sadiin as deemaa jiran keessallee ima dandahama. Re'ee qalu irra caala mallaqa isaa sadaqaturra. Re'ee warraa fi abbaa warraatirraa hin geetti. Yoo dubartii afur qabaatellee, loon gaalli nama torbarraa hin dandahama. Namni udhiyyaa qale nama udhiyyaa isaa qalisanii mindaa kafaluun qabu foonsanirraa yoo itti sadaqate malee. Gogaalleen gurguratan, foonilleen gurguratan, nama namaa qale yoo hadiyyaa taate maleen kennaniif. Guyyaan guyyaa nyaataatii nyaadhaa, guyyaan guyyaa nyaachisaatii nyaachisaa, guyyaan guyyaa sadaqatanii sadaqadhaa. Fakuluu minhaa wa axcimu lbaa'isa alfaqiir, ufillee nyaadhaa, hiyyeessa dhabaallee nyaachisaa jedha. Guyyaan keessan guyyaa takbiiraatii, takbiiraan dagatinaa. Takbiiraa baay'isaa, salaata boodallee baay'isaa, wayta akkanaan deemtanillee baay'isaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha illa Allah, Allahu akbar, walillaahi alhamd. Jamaa islaamaa, dubartii islaamaa, Rabbi sodaadhu. Nafsee tee keessatti, ilmaan kee keessatti Rabbi sodaadhu. Salaata waajibaati irratti eeggadhu. Yeroon salaanni furtuu khayrii maraati. Rabbii kee sodaadhu, zakaa baafadhu, waan qabdurraa sadaqadhu, araarama Rabbii keetii gaafadhu, hijaaba kee eeggadhu, waan Rabbi dubartii islaamaatiin jedhe fudhadhu. Har'a duniyaadhaa, bor aakhiraadhaa Rabbii kee sodaadhu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha illa Allah, Allahu akbar. Ummata islaamaa, namni milkii barbaadan ajaja Rabbii keessanii fudhadha. Nabiyyi keessan irratti salaata baay'isaa, Qur'aana Rabbiitiin hin oodinaa, arraba keessan zikri irratti leenjisaa. Waa shan osoo waa shan hin dhufne fayyadamaa. Dardarummaa keessan dullummaa dura, fayyaa keessan dhukkuba dura, durummaa keessan hiyyummaa dura, wayta faraaga qabdan shuglii dura, du'a jiruu keessan du'aan dura jabaadhaa. Abboota keessanitti tola oolaa, ilmaan keessanii du'aa'ii baay'isaa akka fuuldurri isaanii tolu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. لا إله إلا الله، الله أكبر، ولله الحمد. اللهم اسعدنا في هذا اليوم قلوبنا، اللهم اسعد في هذا اليوم قلوبنا، وفرج همومنا، واقض ديوننا، واشف مرضانا، وارحم موتانا. اللهم اجعل بلادنا بلاد أمن وأمان ورخاء وسعة رزق، واصرف عنا الشرور والفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، واحم حوزة الدين، وانج عبادك المستضعفين في كل مكان، وكن لهم وليا وظهيرا، واحقن دماءهم. اللهم تقبل حج الحاجين وسعي الساعين وتضحية المضحين. اللهم وآتهم ما وعدتهم من أجر وغنيمة. وآخر دعوانا.